Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hordoftoota Malkaa Huud, akkam nagaa fayyaadha? Akka fayyaa qabdan abdii qabna. Har'a dhimma daruurii daruurii tokko qabannee dhufne. Dhimma daruurii kana gizee isin dhaqqabetti nama hunda bira share share godhaa waliin gaha. Wanni share godhaa isiniin jennuuf akka namni hundinuu gabbahee dubbatu, dubartii wanni ta'e hundinuu jechuudha. Dubartiin hundi gabbaatee akka dubbattu waan kana isinitti himna kabajaa fi jaalalaanii jechuudha. Wanni kun maali yoo hojjettan taate, har'a wanni as dhufnee isiniif himuuf dhufne miciyyoo xiqqoo ganaa waggaa 8 wala waggaa 9 ta abbaan gudeede sun jechuudha. Akkuma asirratti agartan kanatti asirratti isinii maxxansa. Micoo xiqqoo tanaa daa'ima kana jechuudha. Daa'ima ganaa biqiltuu amma lafaa ol biqiltuu jechuudha. Daa'imni kun akkuma isin agartan sunitti gudeedamtee jirti jechuudha. Gizee akkana gudeedamte kana jechuudha, micoon tun booda firiin isii maal taati? Kan ijoo jootu ijoon nama ilaalchisaa jechuudha. Micoon tun ganaa daa'ima. Ganaa inni abbaan kun abbuma akkamii dura dursoo abbaa akkamii? Wallaahi waan sammuu nama seenne, waan namarraa illee hin fudhatamne jechuudha. Inni kun abbaa ta'ee daa'ima duraan abbaa jettee jala fiidu ka deebi'iiti mee namnummaan abbumaa akkamii amanaawu? Garuu inni kun mukaan maqaa namaa dhiisi, maqaa bineensaatillee balleessee jira jechuudha. Naannoo maqaa bineensillee waan akkanaa hin hojjetu. Maaliif yoo jedhamu, bineensi hanuuna ilmoo ishiitiif qabaa jechuudha. Nuti amma akka mataa keenyaatitti ilmoo dhalaa dubartii, nuti dubartii taanee dubartiirraa dhalannee, nutillee dubartii, akkasuma nutillee dubartii dhallee jirra. Innaan sunii fi dhimmi kun dhimma ilaalchisaa nama hunda ilaalchisu, amantii ilaalchisu, wahuma takka ilaalchisu, shanyummaas ilaalchisu, waa hunda dhalaa ilaalchisaa jechuudha. Dhalaa qofallee miti, abbaa ilmoo dhalallee ni ilaalchisa jechuudha. Innaan suniifuu miciyoo tana namayyuu gabbahee agarteemi sagalee ta'uufii qaba. Arallee borullee dubartiin guutumattu gabbaatee sagalee ta'uu qabdiin isin jedha, obboleeyyan kiyya. Waan kana nama hundaanuu waliin gahanii namni miidiyaa irratti beekamee jiru hundinuu gabbee sila miciyoo tanaa dubbachuu qaba. Abbaa sammuu abbaa akkanaa nuti agarree hin beeknu, dhageenyee hin beeknu. Nutillee abbarraa dhalannee, abbaan keenyallee abbaan nama hundaatu hanuun akkatti nama guddisuu ni beekna. Akkasuma nuti amma akka keenyaatti jechuudha. Ani amma akka mataa kiyyaatti ilmoo dhalaatiin qaba. Ilmoo dhalaa dhugumatti hanga micoo suniitiin qaba. Micoo amma ani akka kiyyatti ni hojjedha jeetiin biyyaa bahee biyya Suudi Arabiyaa kana jira. Akkasumatti ilmoo teenya abbaa fi haadha teenya bira dhiifannee baane, abbaa bira jira amma ilmoo tana. Amma namni shakkii fiduu qaba jechuudha bakka kanatti. Laa, kun abbaan ilmoo tana akkana gudeedee abbaa dhugaatii miti. Abbaa sammuu waan biraa nyaatee sammuun hadooddee jirtu jechuudha. Nuti amma sani jennee mataa nu garagaluu hin qabnu. Wallaahi hanga duraatitti jechuudha hedduu mataa nu deeqamee jechuudha. Ilmoo teenya akkamitti abbaan nu guddisaa jennee yaaddoo biraa keessa seennee jirra. Saniifuu tasgabbaa'ii nama feesisa. Innaan suniifuu namayyuu gabbahee ilmoo tanaaf sagalee ta'uu qabaa. Akkanumatti illee wanni ilmoon takkitii tana bichaa miti, eega koronaan biyya seene ja'an, eega koronaan dhufe wanni kanaa kan godhamu jiru hedduudha. Waan magaalaan adda hidhamtee jirtu jecha namni hundinuu obboleettii fi taphachuun, ilmoo fi taphachuun, akkanumatti dhalaan gudeedamtee mana keessa jirtu baay'eedha jaanii himuu jiran ammaan tana. Innaan suniifuu taarra ol baate tana malee tan beeyinillee taakana dhokattee jirtullee hedduudha. Saniifuu daruurii ilmoo tanaaf namni gabbahee dubbachuu qabaa. Warri miidiyaa irra bebbeekamee jiru, nuti ammoo warra beekamee miti, warri bebbeekamee kanurra fudhatama qabu gabbahee micoo tanaaf akkasitti dubbachuu qabaan isinii jira, wanni dubartii taatan hundinuu. Akkasumatti wanni inni isiniin jiru, gurbaa takka Soomaaliyaatti jaartiin guddee, akkuma isin agaraa jirtan kanatti as gubbaratti jaartiin guddee jirti maaligaa Soomaaliyaatti jechuudha. Akkamiin guddee yoo kan jettan taate, ni hinaafte haa jennu. Yookiin ammoo isinis ni gubattee haa jennu. Wallaahi gubattullee ilma namaa dhalataa namaa akkana godhuun dhoorkaadha. Dubartii taatee dubartiin hundi ni hinaafti. Namni ani hin hinaafu jee nama dogongore namayyuu dubartiin ni hinaafti. Waan dubartiin hinaafuu nu dura jirtuuf jecha nuti hundinuu dubartiin ni hinaafti. Nuti aasharra jabeenya qabaannee hinaaffaan dhiisnu. Suniifuu dubartiin hundinuu ni hinaafti. Garuu hinaaffaan daangaa qabaachuu qabdi. Hinaaffaan hizaaba keessa kuttee lubbuu namaa hanga baastutti nu goosisuu hin qabdu jechuudha nuti dubartiin jechuudha. Ilma jaarsa kee abbaa ilmaan sadii jechuudha. Abbaa ilmaan sadii dhiisi, abbaa ilmoo takkaa dhiisi. Kanuma guyyaa takkaa mana hojii garte akkamiin du'aaf kuudhita? Guyyaa tokkichaa hojii gammadde sun yaadattee abbaa mana keetii rahmata godhuufii qabdan. Ni gubatte dhiistee deemu, naam dhiistee deemuuf hin dandeessu, ni jaalatta. Naamusaan hojii teessee hanga jaalatti isaa si keessaa dhumtee takkaa isa du'aa itti gootee hanga inni waan kanarraa if qusatutti eeguu qabdaan siin jee ableetitiyya. Akkanatti lubbuu namaa gubdee afooytee wallaahi hedduu takka nama rifachiisa. Hayaata keetiillee dammarte, hayaata ilmoo keetii dammarte, hayaata isaa dammarte. Wallaahi rabbiillee akkana nama dhiisu rabbiin siif haa araaramuun siin jee obboleettii akkana jaarsa gubdee. Akkasuma dubartiin teenya warri ganallee jaarsanii gumnaa yoo nu gubee jettanii hayaatan jiraate irraa if qusadhaan isin jee obboleeyyan kiyya. Wayii tana qofaa miti bar tana qofaa miti eenyu dubbiin hedduudha. Yaa obboleeyyan dubbiin social media irra deemu kun barana waan uummataa nama dhukkubsu malee waan biraa wanni agartu hin jiru. Social media kanarra yoo ol baate nama nama ajjeese, nama nama gube, nama nama galaafate waa hedduu takka agarra. Ammas akhiru zamaan keessa jirra. Yaa obboleeyyan kiyya obboleeyyan kiyya ka dubartii jaarsa akkana godhuun haala kanaan haala hedduu rabbii biratti illee nama gaafachiisu. Ee wallaahi kunilleen haaree. Akkasumatti har'a kunilleen haaree kanneen gadda akkasitti jaarsiin salliixaaf bishaan danfistee fuularra neeqesan malee kunis kabiraati. Yoos ni mul'atee jiraatee haala kanaan gurbaan kunis biyyatti gubatee biyya taate biyya ta'e hin beekne namumaatu gadhiise biyya isaan himan maqaallee hin himan garuu dubartiitu akkana godhee jaartiitu akkana godhee bikenni ciisutti bishaan danfaa ulaa ibiddatti qabsiistee mana ulaa alaan itti cuftee baafattee jaan. Sadiifuu yaabbaleen kiyya. Dubartiin dhiira akkana gubuun takka faa intalti dhalaan takka akka nuti nama muslimaa takkatti akka itti bahinu intalti dhalaa takka jaarsaanii jannataas harkatti jaarsaanii azaaballee bitatti. Saniifuu jaarsa kana yoo gartee siif tahee wajji jiraatte bareedaadha. Ajrumatti harkatta hattaa yoo inni ilma namaati laal rasuulillah alayhi salaatu wasalaam kulli bani aadamiin khataa jee namni hin khalaqna hin jiru. Ammoo sanii jecha ilmi namaati dogongoraadha inni kun dogongoree ilma dhiiraati waan fedhe sirra godhuu mala fedhu deemee badii sirra dalaguu mala fedhu deemee sirra fuudhuu mala yoo inni dandeettii qabaatee gartee haqa keetii fi kasiitis walqixa godhee bulchuu ka danda'u yoo taate san rabbiitu hayyameef. Waan rabbiin hayyameef ati khaalafuu hin dandeessu shari'aa rabbii gartee ati wanta godhuu hin dandeessu. Dubartiin takka ta shari'aa rabbii diddee hin qeebalu jette akka nama kafreeti. Saniifuu isa kana gartee yoo hatta khalaxaan osoo ati hin dhageenye baalagummaallee kasi dalagu yoo taate isa san baalagummaa inni dalage san isaaf rabbii wal gaafata. Rabbiitu isatti gaafata. Ati wanni sirra jiru sabbartee abbaa ilmoo keetiiti jaarsa keetii abbaa mana keetiiti gartee jaarsa kee ka duniyaa qofa osoo hin taane ka akiraatillee saniifuu sabbartee wajji jiraachuu. Wallaahi namni sabbare waan takka waan dhabe hin qabu. Rabbi irraa illee ajrii qaba. Rabbiin nama sabbare ajriin isaa guddaadhaa nuuf hima quraana keessatti. Yoo immoo sabrii dhabdee jala taa'uu dadhabdu yoo ta'e garaan kasi gubatu yoo ta'e dhiisteetuma deemu. Idda lubbuu namaa balleessitu. Idda gartee duniyaa irrattis itti azabamtee abbaan ilmaan keetiiti akhirattis rabbiin itti si gaafatu sababa isaatti ati qixaaxamtu. Gartee yoo dandeesse sabriidhaan wajji jiraachuu yoo dadhabde immoo idda lubbuu isaa balleessitee atillee balleessitu jalaa deemteetuma inninis nagayaan hayaata isaa jiraatu atillee nagayaan jiraattaa jechuudha. Sanii jecha obboleeyyan kiyya kan dubartii silaa waan akkanaa kana irraa if qusatan hedduu gaarii maaliif amma dheengadda takkaa godhame har'a immoo lammaffaa haaluma kanaan itti fufa jechuudha. Akkanumatti illee dhiirtillee nagartee dhalaan akkana nu gubdee jaanii fuudharraa dhaabbachuuf haa malan. Tanuma dheengadda akkana gootee karaa godheef. Tunis isii jalaa baratteetuma gootee haaluma kanaan itti fufti jechuudha. Dhalaan hundinuu kan gubee hunda ni gubna jedhan. Ammoo addunyaa irratti isa guban akhiratti rabbiin isii tana gartee qixaaxuu mala. Dhalaan jaarsaanii jannataas bitatti jaarsaanii azaaballee bitatti jaa rasuulillah alayhi salaatu wasalaam. Saniifuu dubartiin silaa waan akkanarraa if qusatte hedduu gaariidha. Waa hedduu takka deemu jira guyyaa irraa waa hedduu takka dhageenya. Waan waan hubannuu jibbine maqaa taanaa. Social media kanarra waa hedduu deema. Saniif rabbiin waa qajeelchuu obboleeyyan kiyya waan akkanaa kanarraa if qusadhaa. Inshaallah akkasii akkanumatti illee warri jaartii jaarsa gubu jirtan akkasumatti irraa qusadhaa isin hin jenne dargaggoon keenyallee warri fuudhaaf qophooytanii qaadimattanii jirtan sodaattanii akka duubatti hin deebine isin hin jenna akkasuma fuudhaa fuuniinis haraamii fi waamee qaraa nama fageessiti sammuun namaan tasgabbooti san balleessiteef cufti waan balleessitu inshaallah rabbiin jaartii saalii isiniif haa kennu isin. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anillee egaa intala dhalaati dhimma kana laazima seenuu qabaa jeeti ijee isaan haasawwan eenyuffaan yaani yaada kanaanis wajji ibsachuu qabaa anis intala dhalaati waan akkanaa yaani mudaa'im sanirratti gudeeduun kun hedduu yaani nama dinqisiisa. Nillee hedduu takka boonye ilmoo daa'ima nuti Nutillee dhaluu ni dandeenya. Anillee ani mucoo sana hanga mucoo ilmoo hanga sanii jechuun anillee dhaluu ni danda'a silaa. Hedduu akkamitti abbaan sana ani akka kiyyaatti gaafayyaa qabaatee jechuu agarteemi ilmoo sana akkana ni godhaa je'ee itti si yaadu mumkin waa fudhatee ilmoo isaa sana godhe malee abbaan ilmoo ifii ni godhaa je'ee itti yaadu tuu ka'ee yaani jechuu isinii galte sanii jecha nuti waan dhalaa taane hunda keenyaa jechuu agartaniimi laazima dhimma kanarratti baanee nuti hundi keenyaa dubbachuu qabna ilmoo sanaaf laazima dubbachuu qabna namuu intala dhalaa qabdan namuu obboleettii dhalaa qabdan haadha qabdan adaala qabdan waa hunda dhalaan waa hunda keessanii namuutu gabbaanee dubbachuu qabna walaa dhalaa osoo hin ta'in dhiirattillee qabi hundi keessanuu dubbachuu qabdan la'annoo kun du'uu qabaa itti faradamuu qaba du'aatu Du'a akka namaatillee du'uu hin qabu. Du'a kun laa du'aa murtii gad awwaalamee walanii tumanii dhagaadhaan tumanii ajjeesu. Ajjeesuudha malee kun hayaatatti ilmoon tunarra baru ganama mee eessa gabbaatee akkami hiriyaa isii tanaa gabbaatee jechuu agarteemi mee fuula kamiin hiriyaa isii dura dhaabbattee taate abbaan kee akkana si godhe jaanii. Mucoon tun mee hangam takkaa itti dhaga'ama haa mee biyya tamne biyya isiin beektu keessatti biyya taabbaan kee akkana godhe ja'anii namni kun qishnaa itti godhe ganaa mucoon tun ganaa waa meeqa eeggatti gana qaraatti qaraatti kana yoo dhoyte awwa achitti taabbaan akkana godhe ja'anii irraa dubbatan. Rabbiin ammoo waan jedhu ni beekta rabbiin gaa keessa isiisa ilmoo daa'imaa sana garteemi tokko akka niyaa isii kan jenneen rabbiin ni godhaa fi laakiin lakki rabbiilleen isiin darbuu ilmoo tana Daa'ima. Daa'ima isiin hin beektu abbaan beekee itti godhe sheexaaniin Abbummaan isuma kamiin jira dhaabata? kuni waa abbaallee hin ja'amu namni namni akkana gadi arkee nama meeqaatutu akkami abbaatti ilmoo amannaa yaada ja'anitti namni meeqa yaadu jira inni kun fayyaan qabu ilmoo isaa moo adooddiin qabu Intala dubraa taate intala dubraa babbareeddii isa dura deemtu yoo taate ilmoo isa ilmoo namaa tanaa dadhabee jira. Sah dhugaa Daa'ima xiqqishoo ilmoo ganaa amma firii lafaa lafoo jirtu mee maalumarraa fadha. Miila Bismillahirrahmanirrahim. hedduu takka laakiin an waliin isinin joo anis intala dhalaa takka isin hundinuu dhalaadha garaan nan dandeenye geelonni xiyyaa ta'anii gizee liibii maran an garaan na dadhabe jechuu dhufee isin wajjin yaani hirmaadhe bakka Geelota tanatti. wallaahi dhimmi kun nama Hedduu hunda dhimmi laalchisa. kuni ani ilmi namaa guutuun gaa gizee boo'e amma irra guddaa haqa dhugaasa yoo dubbanne waan dhalaan nuti dhalaa taane irra guddaan dhalaa hayaanii amma takeessaa fi isii fi mucoo jarman jirtu takka maqaa isiitillee hin beeku fi ayni isaan kana lameen bichaadha kan inni feesbuuk irratti arge dhalaaleen yaani ka dubbate namuma lama irra cinaan takkaas ka dhalaalee birootii kan inni beeku dubbate sani jecha nutillee dhalaa muslimaa hunda dhalaa muslima waan ta'eef hamara ta'eef hunda ta'e hunda keenyaa birobirosabochi ta'e hundinuu gabbee waa'ee kana dubbachuu qabdan yoo akkana ustan waliifillee karaa Ammas birootiinillee namtichi kun hidhamuu qabu. Yoo hidhamee Yaa. amata 10 ama 8 hidhamee baha mana hidhaarra inni roormaali jechuun micoon isaa mataa gaccacca micoon sun jechuudha. Meelaala. Namtichi kun hidhaanis hin malle du'aan malee. Haati isii sanarra maaliif jirti meelaala? Ilmoo isii gidee itti dhuftee ajaasii isiidha. Ilmoo isii abbaa ilmoo inni dhale. Gidee akkana godhe haati sanuu ammoo maaliif jirti meela? Laalmi ilma namaa kana namni kun rabbi sodaachuu dhiisee addunyaa kanarratti tana beekaa Koronaan akka duraa dhaabbataa haala kana. Wallaahi dhaabbachuu didee haala kanaan rabbiin waamee kan gorsiisu jira nuti waan kana hunda dhabne fattanaa fattanaa isaan nu kan nu kana dhiisne nuti waan biroo namni godhee udeede amma namticha feesbuuk irratti ani argeessan intalti dhalaa takka mustahil akka nama godhu.